Baabbilee kumsaa akkam akkami? Amma silkiin dhiitan torbaan takka chaarjiin qabdu. Ajaa'iba wallaahi. Ajaa'iba wallaahi kasalaan dalagaan si'a. Kishee duubeessitti qasha safira wala duddufe. Kute. Weezariin baabbilee kun dhiyootan akkuma tokko. Abja. Abdalla Abdalla. Abdallah. Gees gees gees. Dhagee. Ayyo. Reefa keenya hoo. Caal boo takkaa chaarjii silkiitti godhannee hin beeknu. Filima takkaa laala dhiyootan. Tanaaf Osmaan meeqaan na dabre. isiniitiin dawwala isiniitiin dawwala silkee yaa qasa ammaa isiniitiin dawwala jira. Dhaamtuudha tanaaf yeer. Amoolee na cufan jeetiin bar aaree deemu jiraa ogaa. Maali ganda kasan jenereetaraa jira moo ni jira tiranii? Haa tirani jira takkaa dhaame tirfaa waan qabnu waliin Kan tirfaa. hin jiru hor. Wala quxaari ijoolleen nu jalaa dhaamsiteen saa. Illaan sana waan malee isiniin jee bara akka malee isiniin jee Oo, tirfaa wallee itti kalmi beekaan. Oo itti kaayi itti kaayi. Itti Itti kaayi haa. Itti kaayi. Okay. Ammaan maal jaarsaa gudee guutamte. Fuul fuul ammaan fuul Akka sun fuul godhe. Achi seeyina deema. Asi seenaa. Amma osuma inni galaa ammaan fuul sun godhe bita. As deemna. Illa laakiin boo. Adeema lallaqaa miti. Ogaa gurbaan silkii chaarjiin itti kaayee fi guutee fi ammaan tana gaa hin geessaa dhugaa ammaan lallaaqeen illee naan jee gama keessee fi. Maali haa? Nan dhageessu. Maal si dhagaa hiisa karaan deemu jira. Dubbiin akkanaa maal? Maal dubbii eessa Maal qabda amma maal qabda? Maal qabda? Maal qabda? Ola hiisa haa Fidi silkii. silkii tan. Nama chaarjiin haa takaa naan jee. Boo chaarjiin beenu fidin. Siifitu irra sii jira. Siifiin fida. Naan fidee. Fida. Garuu haalaa tana jee. Amma tan namaan beekon. Kun asuma jala taa'u jiranii isaan Boo fidi kaa ish. Maal jaasa kun? Amma laal dubbii takka laal dubbii tirfin haasaan siifiin fixaa. Deem deem. Silkii tana maati yaa. Deem boo. Dhahichaan irraa fida. Jazba. Ish. Fidi ee. Awwa silkii tursiisee jira maal isa? Ture yeer. Abdallah garuu amanamaadha. Waan duraan inni shakkisanii fi fuul fuul qaraa'u sun. Mee kun simaati namaaf fuul godhuu baatu kaa duuba. Waan hin beekne jaa booda waan biraan inni naqqinan. Haa mucaa kaan tokko qabu mucaan garuu silkii xiyyaatu dhaamtuudha beekte. Torbaa lamaa Silaalleen xiyyaalleen dhaam turte silaatiin Maata dawwala. kanatiin duuba goggooytuudha beekte. Shuut Ani fa duree Abdalla. Waliin beeknu anaaf Abdalla. Akaasii wal beeku hatannaaf isaa wal beekaa miika. Ayyaame yaa'ina. Fidoo. Awwa ani beeku Abdalla waa takka. Yaa fidoo kun olaanaa amanama isin hin jenneera. Mucaan jabaadhaan. Abdallaa maali? Hin guutanne? Awwa gisee guuttattee gisee kana hin jawaatu hin beektu. Isii gara mataa hoggaa tokko argo. Abdallaa. Maali hin guutanne? Awaan gataa yoo silkii akka waan. Maal jechuudha? Akka maleedha. Ogdaa. Maali chaarjii seelaa furanii? Chaarjii yaa galaaftuu immoo silkii xiyyaa fi Wanta biraa bitte. Biraa bitte. Awwan dhageeffadhaa. Aya. Moo namni tokko arguu anumaa shakka mana kan yeroo ta'a samaaf ta'a mana miskiinaa isaa ilaalaa ture. Anu mee eeggachuu jira. Har'aa silkii. Amma silkii xiyyaatee jechuudha. Yaa. Eh? Jisba. Hedduu namatti toltana.